Guyana rawi tata haga ya kuda furu baraku malam abdi gida misa di yoto. Media kesem fifin ne malti media rawi de fano ol mabul tioro mi au farka kam kaba ne dia nera kopi cafan ana aga jimati angga dumati nufana turan afira kenya. Lita shagar ke sati sakat tawa boma kajerun. Asa motum mandu liwara na gudan umator mora tiga gefa ma jira chuf. Dula kana zbala lefa chun adde bilisum ma oromo fi kongrensin firales ti oromo ipsa basa ni jiru. Umnoni warana motum ma Ethiopia ge gesto ni saf chasan pipi walin taun alella warana bilisum ma oromo ni ratti furatu halo ba achu jecha hagayya torba barakuma lama di gedemi sa dirra e galun dula adda umata nagatti banani akajiran ode fanno na nargame kun ni ufum sa dula warana kun li tashaggar ke satti akkan kanam ma te yotau anali ambo danno ilugalan li banjawi midakanyi ilfata cobi fi ginda parat keset makasa katta wabo jedun ummata irgidira ulfata nakaba kajru be kamera jiratto ninani cha gabasa barre faman ergani ajje cha jumla fi hida sami cha ulfata n cha sale pipin ummata ratta de ma kajru eraniru haga yator bakuma lama fu diddami sadi umni warana motumma gana masubin ana challiya magala gedo fi anali banjawi magala babichati kallati laman anali banjawi ganda haro marami timarsun obbo guddisana gawo fi mati isa daima jiyajji a oso nan bisin hukkamsun hidu isani himame kana malezira to taganda sana na mota sodduma ulta'an hidaniru kabenya ummatas hiddu sa maniru londa balate kabenya mana ke sa lukulle oso nan bisin mana obbo guddisana gawo ti ni saman jiru ratun ya dalatan aga ya sadde barakuma lama digdami sadi obbo guddisana gawo mana hida magala babicha takkamati isa woli dame basani rasasa yu ajjesan kanjeru gabasich namni ajjeefame kunis hawaasa nagaa meesha maleeyyii irraa ta'uu fi naamusa qabuun uummata cinatti kan jaallatamu ta'uu akkasuma obbo guddisaan jaarsa biyyaa fi maanguddoo ganna jaatamaa ta'uu eereera. Namni mahaadha warraa lama qaban kun akka gabaasicheerutti haati manoonii lammanuu qabamanii akka hidhaman akkasuma mucaa isaanii jeja'a bilisummaa dabalaa guddisaa jedhamus haadha waliin qabamee akka hidhame gabaasichi ibsa. Hawwii guddisaa naga'oo kan jedhamtu intalli maanguddoo kanaas hidhamu ishee fi ilmi isaanii qeerroo beeksisaa guddisaa nagahoo hedduu waarreebameef du'aaf jireenya gidduu jiraa jedhan dabalataan qeerroo hoomaa likkuumaa dhaanamee mana hidhaatii fuudhanii mooraa waraanaa keessa erga geessanii lubbuun jiraachuu isaa hin beekamu jedha gabaasichi. Naannichatti namoota hidhamanii fi reebaman lakkoofsi isaanii akkaan hedduu ta'uu kan ibse gabaasni kun haala hawaasa naannichaa akka yaaddessaa ta'uu caqase. Akka gabaasichi eeritti hagayya 8/2023 aanaa daannoo ganda baddaa iluu fi aanaa iluu galaan ganda habakuu aannootii loon uummataa caasaa mootummaan saamamaniiru. Aanaa iluu galaan ganda habakuu aannootii obbo Abduu Mahammadii fi ganda siree sillaaseetii obbo Biraanuu nama jedhaman hidhamaniiru. Guyyuma walitti eerame kana godinicha keessaa aana amboo ganda ganjii gooroo horee bakka addaa shaambaa jedhamu qote bultoota nama torba kan yeroof maqaan isaanii addan baane qabamanii hidhamaniiru. Hagayya 10/2023 ammoo waraanni mootummaa aanaa cobii ganda qoricha kootichaa lafa gabaa dilbataa keessaa qubatee ture barii keessa sochii gandootaa akka qoricha kootichaa fi bakkee hoofutti taasiseen qote bulaa karaa irrattis mana keessattis argate dhiiraa dhalaa jaarsa daa'ima osoo hin jenne qabuun hidhuu isaa gabaasichi ibsee jira. Namoota haala kanaan qabaman keessaa namni 11 rasaasaan battalayyuu ajjeessaman namoonni 5 rasaasaan madeessamanii karaatti gatamanii bira darbamaniiru. Namoota haala kanaan ajjeefaman keessaa maatii tokko keessaa reenfi nama 4 fi madoo tokko akkasuma abbaa fi haadha irraa galaafatee ilmaan haalli adiyyoo tambisuu isaa gabaasichi ereera. Namoonni ajjeefaman kan maqaan argame obbo Karrayyuu Araarsaa Yaadasaa fi haadha warraasaa aadde Araarsee ganda bakkee ofuu obbo Gurmuu Jifaaraa, qarree qeerroo Tasfaayee Jifaaraa fi qeerroo Abarraa Jifaaraa mana tokko keessaa namoota ajjeefaman obbo Fiixaa Milkeessaa fi obboleessa isaanii obbo Mogoraa Milkeessaa ganda bakkee ofuu keessatti kan ajjeefaman maanguddoo Dhugaasaa fi haadha warraa isaanii aadde Xuruu Yaadasaa ganda bakkee ofuutti ajjeefamaniiru. Qeerroo Tolasaa Dirribsaa ganda qorichaa tokkootichaatti ajjeefame obbo Girmaa Bakaraa jiraata aanaa Ilfataa ganda dirree bareedaa osoo karaa deemu ajjeefamu isaa ibsa. Walumaa galatti gabaasaaleen haala lixa shaggar ilaalchisuun bahaa jiran jireenya uummataatti kan addeessee fi rakkoo ulfaataaf kan hawaasa saaxilee ta'uu eeramaa jira. Balaa kana ilaalchisuun jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo abaa ofii kaafaan tarsiima qurxummii dhabamsiisuuf galaanicha gogsuu jedhu qabatanii adeemuun sochii paartiin biyya bulchaa jiru dura dhaabbachuu isaanii ibsaniiru.
jarmaalin siyaasa Oromoo abbaa ofii kaafaa'uun haala yeroo Oromiyaa keessaa irratti xibbanaa ibsaa wal kibu guyyaa wal fakkaataa irratti baasaniin ajjeechaan lammiilee nagaa Oromiyaa irra gahaa jiru akka dhaabbatu gaafataniiru. Dhaadannoo jabaa taasifachuun amma gara tarsiimootti ol guddisuun qurxummii dhabamsiisuuf galaana gogsuu ejjennoo jedhuun humnoonni mootummaa waboo dhabamsiisuuf Oromoo lafarraa dhaguuguudhaaf sochii isaanitti jiran akkaan kan isaan yaachise ta'uu jarmaalin lammeen kunuu ibsa eeraniiru. Waraana hin xumuramne xumura itti goonaan uummata nagaa gara jabeenyaan lafarraa fixuun dhaabbachuu qaba kan jedha baa'uun ibsa isaa hagayya 12/2023 baase. Kanaan duulli tarsiimaa waan dhaabbataan mootummaan bilisaginnaa ajandaa siyaasaaf jecha dhimma itti ba'u uummata Oromoo lafarraa fixaa jiru kan gadi jabeessee balaaleffatu ta'uu hubachiiseera. Odeessa qulqulluu argadheen jira kan jedhe baa'uun bilisaginnaan maqaa sakattaa waboo jedhuun duula tarsiimaa waa ifatti uummata Oromoo irratti akka haaraatti baneen giddugala Oromiyaa raasa akka jiruu fi jeeqama guddaa uummata irraan gahaa akka jirus caqasee jira. Bakkeewwan ajjeechaan humnoota mootummaan tibbanatti dhaqqabaniif namoota ajjeefaman waliinis caqaseera. Uummanni Oromoo, lammiileen Oromiyaa, sabaa fi sablammoonni uummattoonni biyya kanaa ibidda siyaasaa waraana jeequmsa dinagdee fi hawaasummaa mootummaan paartii PP dhalchee ittiin dhumaatii fi gidiraa hammeesse kanatti fala xumuraa barbaaduu qaban kan jedhe abaa'uun dhumaatii hambisuuf jeequmsa roga hundaan jirutti xumura gochuun kabajamuu mirga ofiif hunduu sagalee dhageessisuu qabaa jedhee jira. Gama isaan kaafaa'uun hagayya 12/2023 ibsa baaseen uummata jumlaan diinuffatuu fi gocha ajjeechaatiin nagaa waaraan argamu hin jiraatu jedhee jira. Humnoota mootummaa fi waraana bilisummaa Oromoo jidduutti wal waraansa gaggeeffamaa jiru wal qabatee yeroo adda addaatti Oromiyaa keessatti ajjeechaan suukanneessaa ta'e namoota nagaa irratti irra deddeebiin raawwatamuun isaa ni yaadatama kan jedhe kaafaa'uun wal waraansi kuni dhaabbatee rakkoon siyaasaa mariidhaan furmaata siyaasaa akka argatu irra deddeebiin yaamicha gochaa turee hin jira jechuun yaadachiisuun haa ta'u malee yaamicha nagaa kana gurra dhabee mootummaan waraana waan filateef dhumaatiin saba keenyaa hammaateetti fufee jira jechuudhaan rakkoon kun akka furmaata argatu gaafateera. Jaarmiyaaleen idil addunyaa fi biyyoonni biroo humnoonni wal waraanaa jiran lamaan gara marii araara naga qabeessaatti akka deebi'an kaafaa'uun waamicha taasiseera. Akkuma irra deddeebiin jedhaa ture jaarmiyaan Oromoo kaafaa'uun mariin nagaa gaggeeffamu bu'a qabeessaa fi nageenya waaraa kan fidu akka ta'u marii siyaasaa hunda hammate ta'uu isaa barbaachisaa akka ta'e akeekeera.